Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya qaqqaalii, walitti deebinee jira gaa. Dooktar Meesar Supplementary Clinicaliin gaa. Meesar Supplementary Clinicaliin wallaansa dhibeelee garagaraa, dhibeelee hedduudhaaf yeroo dheeraaf tajaajila kennaa kan ture, keessattuu dhibee baasuur baqaysaa fi laalaan malitti, daqiiqaa 30 keessatti baqaysaa fi laalaan malitti wallaannee walaba taasifna. Koottaa fayyadamaa isin jenna. Iddoon nuti itti argamnu Harar Nookitti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif 09 20 68 83 83 irratti nu qunnamuu dandeessanii, lakkoofsa keenya asirraa argattu. Kanaaf dawaa ajaa'ibaa tokkoon isinii qabadhee dhufe, biqiltuu dawaa ajaa'ibaa taate takka. Biqiltuun tun tami jechuun keessa hin oolu. Namni qaamni madaa'uudhaan dararame hundinuu, biqiltuun tun shifuu jaamte maqaan isii. Yoo zeeta isii harkattees, isa firii isii, firii isii harkattus, baala isii jiidhaa harkattus, firii isii yoo harkatte, hurreessitee yoonii fi madaa tan ta'e tafa dhorteerra firfirsite, akkasumas irraa qorsite, haayi akka ajaa'ibaa.